Ashama akkam jirtu kabajamtoota mtoota keenya har'ammoo karaa nimoonaatuuf qophiilee adda addaa isiniif qabannee jirra. Hanga dhumaatti nu wajjiniin tura otoo jennu warri yuutuubii kana hordoftan sabiskiraayib sheer godhaa jenna. Har'ammoo mata duree baay'ee bareedaa isin barsiisuu danda'u isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Hamma dhumaatti nu wajjiniin tura. Mul'ata qabaadhu sammuun kee baay'ee guddaadha. Jechi kun jechi Harmee Toomaas. Idiiseen kan baay'ee namatti toludha. Isarraa isiniif qoonnaa ampooliif jenereetera nuti har'a itti fayyadamnu kan beekaan uume Toomaas Alf Idiiseen jedhamu. Hayyuun kun ijoollummaa isaatti rakkina harkifataa sammuu yookiin ootisimii qabu ture. Guyyaa tokko kan nama dhibu guyyaa tokko dura taa'an mana barumsaa isaa xalayaa barreessee haadha keetti kenne jedhee itti kenne. Barreessuuf dubbisuu kan hin dandeenye Edison ergicha haadha isaa biraan ga'e. Haati isaas xalayicha dubbistee maal jette seete beektu? Teessee yeroo boossu argee haadha koo maaliif boossaa? Xalayichi maal jedha jedhee gaafate. Haati isaa deebistee akkas jette. Mucaan kee sammuunsaa baay'ee guddaa waan ta'eef mana barumsaa kanatti barachuun itti xiqqaata. Kanaaf ofii keef manatti qo'achiisi jedha jettee itti himte. Toomaas baay'ee gammadee haadha isaatiin barachaa qaamaanis sammuudhaanis guddachaa dhufe. Sana booda argannoowwan gurguddoo addunyaa kan jijjiiran 15 addunyaa keenyaaf gumaache. Teknooloojii 1993 ta'anis fooyyessee beekamtii guddaa argateera. Toomaas Idiiseen jechuudha. Waggaa dheeraa booddee gara mana itti guddatee dhaqee waraqaa garaagaraa utuma ilaalu waggaa dheeraa dura xalayaa haadha isaatiif barreeffame sana argate. Gaafa dubbisu akka haati isaa jetteen utuu hin taane faallaa isaati arge. Maal jedha barreeffamichi beektu? Mucaan kee sammuunsaa harkifataa waan ta'eef lamuu akka mana barumsaa keenyatti hin ergine jedha. Yeroo sanatti haati isaa ati beekaadha jettee beekaa akka isa goote, ati guddaadha jettee guddaa akka isa goote hubatee yaadannoo isaa irratti Toomaas Alf Idiiseen nama sammuu harkifataa ta'ee dhalate, tattaafannaa haadha isaatiin garuu beekaa guddaa jedhame jedhee barreesse Toomaas Idiiseen. Obbolee namichi kun gaafa dhalatu fayyaa isaa dhabee dhalatee biyyaan jibbamee kabaratee nama hin ta'u jedhamee ari'ame. Jechi isaan jedhame manatti isa deebisee namaa gadi isa godhee akka inni uumamu isaayyuu jibbuuf ture. Garuu kan nama dhibu arrabuma maaddii barumsaa isaa irraa ariisisee kichuutti kutee isaan bisuuf hima hadhaa itti darbatetu deebisee ati beekaadha, ati guddaadha, nama cimaadha jedhee abdii isaa lalisiisee eenyummaa isaa isa keessa itti agarsiisee humna addunyaa jijjiire kana keessa kaa'e. Maqaan isaa seenaa keessatti akka dinqiitti akka haasa'amu isa godhe. Nuti yoo har'a arraba keenyaan beekaa biyyaaf ta'u baay'ee isaa cabsinee haamilee isaa hunkuteessinee haala isaa har'a ilaallee ati nama hin taatu jennee manatti deebisaa jirra moo hirrina isaa itti himnaa? Jabina inni qabuuf immoo ati cimaadha, ati nama guddaadhas, sichi guddaa taata, ati beekaadha, jabaadhu, haamileen kee hin bu'iin si bukkee jirra jennee abdii isaa boruu itti agarsiisaa jirra laata? Kun gaaffii hunda keenyaa ta'uu qaba. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa qophii keenyarraa yaada baay'ee nama jabeessu argachaa jirtu jedheen amanaa. Ammas hanga qophii keenyatti nu wajjiniin turaa jennee isin affeerra. Kana qofaa miti dargaggeessi baay'een humna biyyaa ta'uuf malee jechoota dhibaa'ummaa arraba isaa keessaa yaa'uun ofuma isaatiif of cabsee golatti deebi'ee baay'eetu jira. Baay'een keenya humna nu keessa jiru utuu hin beekin ofuma keenyaa gatii of dhabsiifna. Yeroo baay'ee jechoonni arrabaa baay'ee keenya irra yaa'an kanneen akka kanaati. Ani gatiin qabu, ani abdiin qabu, namaa gadidha, ani nama akkasumaanidha, ani baduufan jedha, ani dhukkubsataadha, ani nan du'aaf kan kana fakkaatanidha.
obboloota koo arrabni humna guddaa qaba. Dhaabitti ajjeesus abdii namaa lalisiisee du'aa kaasus ni danda'a. Lafee hin qabu garuu lafee ribuu hin kuteessa. Arraba gaariif abdii dubbatu, arraba cabaa namaa fayyisu waaqayyo guddaan nuufa baay'isu. Arrabni keenyas akka fayyuuf waaqayyo nuu gargaaru. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa egaa har'a bilchina sammuu keenyaatiif.